ne ne da kinu ba ne pense ne anatin fakane anumata ke yaf qali betta akas jede nama motumman doktara biyana bitun dando ethiopia yemtebal hager bo oromo atente qomech bo oromo dem yetetafechnal ለማንም ማሳልፎ መስጠት የለበትም ጅርቱ ጆለም አክሳ ጅርቱ አክሳ አጋ ጅርቱ ጆለም መላ ጅርቱ ጆለም ከበዮ ጅርቱ ጆለም ማሳ ጅርቱ ሐረር ጌ መንጫ ቀራ ሐረር ጌ መንጫ ቀራን ቱለምኒ ፈርደለ እንጂ ሰሮሮ እንዳጋ ደበ ሮሮ እንዳጋ ደበ ራንቄ ሮን ፈልመ ሙርዴሴ ማለንጀ wanan jedum qabu dubbachu dafis intendeñe garu warri ace ko narra fudatan warri goota ko narra fudatan mucako balagetu mede balagem mede mucako oto jagni noto medame ba inama gaddisisu mucako balagetu balage itibitamani ganzaban itibitanitu warhum nan dadaban ganzaban itibitanin mucako balle sa uganke waqafi mucayo sibrajitu qofa brejna kan sinyal tes ishuma ejolle biye kotem hundum to hado kotem lububule qabatu malif kolanan am biye ko falmendoen gota to oromota am qote qote namichi sanyi darbatem rafehim bulunamni wan orma abdatem jirram jirtum essa jirto jachon jedan jachota haqalo hundesa bonsatim jirto jolle naqisa jirto aqisa aga jirto jolle malai jirto jolle kabayo jirto ጆለም ማሳ ጅርቱ የሳ ጅርቱ ፍንፍነ ቢያባት የኛ ጅራ ደዳ የሳ ጅርቱ ሸገር ጅራ ደዳ የሳ ጅርቱ ሸገር ጅራ ደዳ የሳ ጅርቱ ቢያቱ ፋሙና ጅራ ደዳ የሳ ጅርቱ ቢያበቤቱ ፋ ጅራ ደዳ የሳ ጅርቱ qabso oromo ke satim wallen rasasam wellisan loltudam yadafi yedellon toftalolatim lulli ammo arsa qabam arsan ko takabam gonni walle warak sake satti arsate ammom haqalo hunde satim insene eda kinu bane insene anatim fakka eta kinubane insegene manatin fakane insegene manatin fakane riqicha aragawamam riqicha adawa guddaay safin finnejrom namni sena yo dabses lafti sena njijrom kan jedu haqalo hundesam kan sena oromo debisuf arti falasamam taasifatedam riqicha aragawama riqicha aragawama riqicha adawa guddaay safin finnejrom namni yo sena dabses lafti sena njidiru warri gota kona rafudatan warri harka qullana hambisan warri haqenyatan warri ijolle isabba male hambisan akka murti haqa argatan duti akka timurte famu barbadam jechun hati mana isa fantu damisom matumma balsigna gafatus debin fallatem entalli ajjecha isatin shakkamtom lamrot kamal balsan gadi famtem
warri acee ko narraa fudhatan warri goota ko narraa fudhatan warri harka duwwaa naan bisan warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan duutni akkatti murteeffamu barbaada. Dhugaa isaa baasuu caalaam, dhugaa isaa awwaaluuf mootummaa bilisaqinnaa caalaam qabsoo kan taasise hin jiru. Bara dhaloota kiyyaattiin biyyi Itoophiyaa jedhamtuun biyya lafee Oromootiin ijaaramteen biyya dhiiga Oromootiin barrooyteen eenyumaafuu dabarsinee kennuu hin qabnu Oromoon injifataa jennee yaaduu qabna. Jeneraalota lola Adawaa lolchiisan 11 keessaa sagal Oromoodha. Kanaaf Itoophiyaan tan Oromootiin yaada gooticha Oromoo artisti Haacaaloo Hundeessaa dhaloota dhaalchisaa tureedha. Kanee balaa yaalluutin of gararraatti mukan muranii ilaalla Oromo. Banee tewlidde yaalluutin Itoophiyaa yemmittibbaal hagar bo'oromo atintee qoomech bo'oromo dam yetetaafechinaal lamaannim masallifo masxat yellebbet winner neem bilo maasab allebbet yaagabaagnal bilo maasab allebbet ka 9 gene ka 11 generaloch 9 generaloch adwaan yaanbarakku adwaa laay dil yetekadaaju 9 generaloch ka honu selezi ihe tewlid Itoophiyaa yeneenech bilo maasab machalalle Haacaaloon seenaa injifannoo Adawaam waggaa 1923 oliif kitaabittoonni kenna jedhaa turan waltajjii tokkoon kan Oromooti jedhe. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki. Kun qophii addaa qophiin guyyaa Haacaaloo Hundeessaa sababeeffachuun qopheeffannedha. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki waxabajjii 29 waggaa waggaan guyyaa Haacaaloo Hundeessaa jechuun erga kabajuu jalqabeen baranni waggaa lammaffaadha. Nutis kana irratti xiyyeeffachuun Haacaaloo Hundeessaa loltuu aartii keessaa jechuun waan qindeeffanne qabna. Ansaraa Sabaati. Gama ogummaa kaameraatiin ammoo Abdii Jamaal Nafaana jira. Waxabajjii 29 guyyaa Haacaaloo Hundeessaati. OMNim waxabajjii 29 guyyaa Haacaaloo Hundeessaa ta'uun waggaa waggaan akka kabaja murteessuu isaa hordofeem har'am Haacaaloo Hundeessaa boonsaam yaada taati oollaam. Weellisaa weellisee weellisiisee nama weeddisee weeddisiisee qonni geerraree geerrisiisee Haacaaloo Hundeessaa kan akka lakkoo isaa Awurooppaatti bara 1995 karchallee amboo seenee bara 2000 bahee nama bara 2001 albaba sanyii mootii jedhuun uummata Oromootiin wal baree bara 2013 waa'ee keenyaan bara 2015 sirba qeenxee gurra jabaa itti horate maalan jiraam bara 2017 jirraam. Dhuma bara 2017 geerrarsaam bara 2019 geerrarsa Adawaam bara 2020 kan ajjeefame Haacaaloo Hundeessaa yaadannoo ajjeefamu waggaa lammaffaa isaa sababeeffachuun yaadanna. Guyyaan gaddaam guyyaa Haacaaloo Hundeessaa nyaate Oromoo boochisee aduun gaafasan lubbuu Haacaaloo Hundeessaatiin galtee halkan dukkana du'aa uffatee Oromiyaatti bu'ee galgalli waamicha du'aa Haacaaloo Hundeessaa lallabee erga darbee waggaa lama naanna'ee dhufeetii jira. Galgalli Haacaaloo Hundeessaa du'aan uummata Oromoo irraa fo'ee dukkanni du'aa lubbuu Haacaaloo Hundeessaa nyaate halkan hadhaa du'aa Haacaaloo dhandhamsiisee uummata Oromoof Oromiyaa dhangaa gaddaa obaasee darbus madaafi madaaman gaddaafi godaannisni inni dhiisee darbee har'as kunoo hin fayyine. Guyyaan artisti Haacaaloo Hundeessaa nyaate guyyaan Jawaar Mohaammadiif Baqqalaa Garbaafi hooggantoota ABO'tiif tikeetti hidhaamure guyyaan lubbuu qeerroo Oromoo nyaachuuf ilkaan bilisaqinnaa qare guyyaan baaburri ce'umsaa Itoophiyaa daandii ce'umsaa irraa maqe qilee seene guyyaan ibiddi siyaasaa Itoophiyaatti qabate waxabajjiin 29 waggaan lammaffaa isaa
kunonan e dufeti jram isene eda kinubane isene anatim fakane halkan lubbu haj alofudatesan halkan sukanesam halkan naso inkamnem haifin finne finfinne lafak absaw fi nyatom sena cumse ethiopia barakum ala mafqud sadeti kesatim bati wotabaji ethiopia kesati tate wonjajjabom galmeson bekamtem wotabaji barakum ala mafqud sadet alella bombi addababaye waraksam wotabaji barakum ala mafqud sagal ajjecha hoggento ta warane ethiopia fiem bolchito tananno amaram wotabaji barakum ala maf digdamamom gaza qabsoromom malato waraksam gachana qabsom mataoromom abba walle waraksam qabsam rgechun qurfam totam falma amrkana majette kan adunya ragabatef artist haach alo hundesam kan etdam netrem ethiopian artist totoromam mustafa harawe hamajrenya yanam joseph gammachu hammarame harqam ebisa adunya hammosmayo musam dadi galani hamhaach alo hundesam nyachon diga isani ratabatem degni artist totoromam toredafe ethiopia rasati jram waregama haach alo hundesan naham magudatim jarsaham majolletim adiham magurachatim amanof namun rakatem doti duam hundo duam rahinolum du agotam du asena qabdu duun garum abba qaratim hundi du agotam du asena qabdu hindum garo innim direnya isakesatim godo sena ijaratem sabaf ummata kesabhef olma gari olem du asenan fayam teduem gota abad sabake sanjiratu taam haajen hindunem haaje heddutu jiram gonnine duam hojeni sagaro hindum senam barabaratim haajen hundam kenna kesajram senan isa barabaran iyada tamajratam kanjetem haadam warragotam haadaman haajalo hunde satim haajen hindune haaje heddutu jira gotnin dua hojin sagarundu sena barabarati haajen hunda kenya kesajra hojin sagaru barabaran yada tamajra hada warrago tatem sabatan garahidatem kayogo nebrakufem tarkan fachiftem dugadam haajalon hindunem abadum saba isake sanjratam gotagotum maisam adi gurach farsem abba malletto didda gabrumam haajalo hundessa abadum alota kesan soddote jratam waregamni haajalom dukkana robam naso bakakka sababal aoromo tebosem oromiyatu gaddalikin famem gadde isatum godan nisa sena taem tasattinyatame kicho muramu isatum sabamar iman gubem e gafa inneduem dakamu katosocheem dachi oromiyam kan haach alo bikilchetetum gadde uffatem sami orom techattu fula gurem gafa haach alon waregamem gafa guya galtem gafa diga isat angalasan gafa digni danun yaem lagalola em guyam ref dirre gutem mormina mabde kolfem den gadda gafa adu galgalatin dukkanti du afin finne werartem dukkana siyasa barin isam dertutto ummata oromotte buem haajalon kiyamitim kan sababal atem ejollumma isati kasem sabakana fiyadam muchako mallakan tibtani narajjesanim bolchitoni ethiopia warra muchako rasasan bobesem akkanaf bobesan jechon kan dubbatanam abba gota kanam abba hundesa bonsatim haajalo an abba de dewa mabale haajalun kan sababal dat kan ko bichafiti haajalun kan sababal dat haajalun mo jagna jagna yoluma sati jemare inna daim ma sati jemare hibadi da tolengedo wan garasa barbari male iya kana muchako wat no shira arso muchako baragetu meede baragem meede muchako oto jagni jagna no to meedame ba ina no gaddisisu muchako balagetu balage itibitamani ganzaban itibitanitu warhum nan daddaban ganzaban itibitanin muchako ballesani garum warri ango siyasaf jecham abbawa bi haach alo hunde sakichogutan wamechama tifim ummata oromom emmandai manisa haqudi sanim dugaisam awwalon haqa rejjetani jira taajrom yero motumman abiy ahmad
barri ango bulchinse sa umata jira jedamem tintaltota siyasam aktivistota afim umata oromotin sochin motumma dan qucimetti turem haqalo hundessa kan oromia media network wajen afgafi tasasem kamaqa qabso oromotin mi ibame rorifame dadabe karakene af kara sudan bakate biya hambar rajru part-time isa muzika hojjeta male full-time muzika hojjeta ille njira tu biya faranji kesa artisto tagame yi heddu beka isan charra argatani na chit jirenya ofi charra timu atan argatan male kan biya kesa jiru agarte gadado hama kesa kan njira chature wan okatamiti artisto ta oromo isa kapso oromo utubu kesa tigahek abamiti artist Haqalo Hundeessaa afgaafi addacha dubbirratim taasisen rakkoo bulchiinsa Abiy Ahmed qabu qofa osoo hin taane bulchiinsa Abiy Ahmed isa bituu akka hin dandeenye bareeche himeem nama dabbaleen mootummaa kaayyoo isii ittiin tarkaanfachiiftu akka hin taane ani ummata kiyyaaf qaaliidhaa mootummaan Abiy Ahmed na bituu hin danda'u jechuun abijoo dabbaloota dukkaneesse an ummata kiyyaaf qaalii beetta akkas jedhee nama by the way want bitam mini bitam me aqali bitam mini rakashan bitam aka gare ti fudaddasan garummo motumman doktor abiya na bitun dando okay yokani opidio tabni kamu yo samunki yana ajaje male ayya bilsigna jed taba oromo worra mormu kamiyu kesa jed ayya namni tokkon yo fedina caalu yo kessi acaalu murteffate tole jede male ayya asimmiti asinna murta bulchinsa Abiy Ahmed jalatim manafi konkolatan bitamun danta sabakannen arranfatan ferri qabso kalesam haram dina qabso sabakannen tan bayedam Ethiopia kesatim dinni ummata oromo naftanya taw kan dubbate Haqalo Hundeessaa mora ilalcha naftanyu man dengam tebedde siyasa itqabem Hene eda kinu bane Pense hene anatim fakane Pense hene anatim fakane Sernim afan qawetin biyabitum ummata oromotif dinam Ethiopian afan qawetin sabote Ethiopia chonqursetum ummata oromoti fratate himbeptum Ethiopian qawen jaramtem orom of dinam oromon gadan qajelam gadan dulam gadan bulem bulcham kanafi fakkatam elmi hunde sabonsam sarne naftanyam orom of kalesas dinam har as dinam garaful dras dinakan chedefim amukun naftanyan dina oromoti kalesas dina oromoti har dalle dina oromoti garaful dras dina oromoti akwallalu motumman Abiy Ahmed nama oromo cima tokko yokan hayyo tokko akka ajjesu naftanyan halkani guya hojje taajirte jechun karrage Haqalon akkuma inne jedem bulchinsi Abiy Ahmed torban Haqalo Hundeessaa afgaafi oromia media network irratti taayisettim ajjesem kayon ajjecha artist Haqalo Hundeessaa guddan falaasama edamu ummata oromo fudachisofim siyaasa bilsigna ummata oromo tegurqorofim homnota federalizmi dadabsiso jedamet intlamati turem akekafi kayo artist Haqalo Hundeessaa jefamef sabonuma oromo dahum elalche sabumma ballesof oromumma tnesof naftanyumaf Ethiopia sabumma olitti dagaqsof turem ergam wiqannim watabajin digdemi sagal barakum alamaf digdemnim qoya akekafi kayon motumma Abiy Ahmed ojere itti olo turem ergamni kayo kanam galman gahu kan ergamni kayo kana galman gahum qamota humnota tika rajran kanena kam hoggana tika biyal sayro sani damballash kabra mikael hoggana tika magala finfinne yohannes mitekom lamrot kamal fatti kenemon ajje channa isansun arawotame jedamet himamati turem ajjecham artist Haqalo Hundeessaa tef kan shakkam tolamrot kamal yero artist Haqalo Hundeessaa jefamo barajertim Haqalon rasasan kan dahamem karamergam imaltunta onim karasanin kantay amom lamrot kamalim gama branamom artist Haqalon ergajje famem lamrot kamal hin iyinem bermannas hin gafnem
hamam igni ke sadu mutiyagdem heriyote sate bilbilum odefanno wantate guyasanan walqabatani baaturani dam gama brana mom artist haacalo undeza bakkabratti ajjefame akkabakka sangefamem qamota garagaratin dubbatamaati jiram bakka ajjechasan kan gahe gafatamanti kamagala finfinne yohannes mitekom lamrot kamal akkainto abatamnem tasejechon dubbatamaati turem lamrotis jiotaf Achebotenisim osohim bekkamen tortem lamrot kamal gafatamatika magala finfinne yohannes mitekkuwajen edatak abacho esim yohannes mitekkuwa modem ballash gabra mikael hogganatika biyale sayrosanifim commissioner commissioni policy federal ammawajen edatak abacho to himamam bulchinsi abiy ahmed fulbana sodoma barakumala mafim degdamam sambradarbem ango isa jabe fachof akuma haaj alonjedem nama oromo cimato kwajesem dokkana siyasa ethiopia tibosem dr abiy warana sa ajaje akajawara jesu lokan qabsa oromo hayu to ko akajesu naftqanyan halkani guyara to jechajirti gafa mumichi ministera wanu matinno bar wan guddamiti bar gafin debe enjuru betami megrafon durat ndebi sun debi sanin ben wa gafin oromo so an guddan turre bar yetti kana ke zata garjuma sat wanu matinno wanu oromo oromo urgoftu kan yogode kulla sirbiti bate bar naftanya media shitin fm injuru hundechu akam ajjechan kun ergama mata isa qabom haacalon rasasan damem amma digni kessa dumottem wadanse dursa hin tasifam nefem lamrot kamales akka igni isa dabato hin gonem barmannas hin gafanem kunamom ergama mata isa qabam yokanamom ergamni ajjefamu artist haacalo hundesam esittikennamomul isajechon intaltonni kallatti garagaratin wogota laman kana dubbata turani tijram haacalo ajjesanim awala isas ballesani jrom hoggantonne siyasa oromos manneni attigura mani turanim artisti haacalo hundesam sabbonuman oromo utuba ethiopia katem yero garagaratte dubbataati turem garo sirni ethiopiam oromo manya taajratum sirni ethiopiam sena oromo tessa jratum dina haacalo hundesa qofo oso hintanem dina alo takubetim ergamni ettianom kambulchinsi abiy ahmed rawotem ajjefamu artist haacalo hundesatin oromo yakudam abba alanga federala yerosani kantate addadanech abebem ergama ittikenne merawochof yero mediaf ebsekennitum haacalo kan ajjese aba odajechon ebsetem namotam ergama aba oshane rafudatani haacalo ajjesen jette maqawam tekesam tlahun yame yerosani dogon gorte maqagaragaratin yamtem takwash በቁጥጥር ስር የዋለው አቶ ጥላሁን ያሚ የሚባል ነው ስለዚህ ዋናው ተኳሽ የሆነው ጥላዬ ያሚ የሚባለው ሰው ጥላሁን ስለዚህ ጥላሁን ዋሚ ለምን እንዴት አጫሉን መግደል እንዳስፈለገ ለምን እንደገደለ በገለጸበት ወቅት hati halanga federala imajje cha kana ittide nyan qorata jertom akamitti maqawa mudaddabdin gafidam qamulen haqa ethiopiam qamajje cha haqalo hunde satim deojro qoracho ison namota bra qorata katuran wantota waggota lamander bankana ta anram hubachon nidandamam qalahu yamim abdi alamayom kabadagammachom yakajje cha kana shakkamanim dan yo ittemurtaum lamrot kamal garum manne murtim bilisajechon biyya sanam haqmi akka hinjirremul isem serri shakkama abdi alamayom yero haacalon ajjefamum argite polisti beksu abdem jedehimatum lamrot kamal bu'ura kamin isam
kulele gafi alota kubetim. Wajirih abba alan gafi dirala ibsakken nekesatim. Aba awshanin haj aluhun desa kanat jesef sababa oromia media netor kerrati arrab sefi jadim. Af gafi haj alun OMN wajjin taise kesam dakika afruttami torbatu darbim. Dakika kuda toko kesaj rame hafekan jadum. Wajirih abba alan gafi diralam. Boda irra warana bilisumma oromotif ulkinsi OMN ni ergoisam. Ragan nubirajram jadati turim. Hacalun afgafi oromia media network walin taise kesatim dinu mata oromo naft anyadam naft anyang kalele dina oromotim harras dina oromotim boros dina oromoti jade malem abaun dina oromoti hinjennem manni murti bulchinsam balsagenna kan olantuman abiy ahmadin hogganamu shakkam twajjecham artist hacalu hundesam lamrot kamal mergawbitin akkabatu sada sakoda sadet barakumalamaf tiktami tokkomur tesem Namotam artist Hacaluu Hundeessaa jechuun jechoon abbaan alangaam himate keessaa Xilahuun Yaamiim hidhaa umrii guutuun kabbada gammachuu hidhaa ganna 18tiin Abdii Alamaayyoo ammoo hidhaa ji'a jaham Laamrot Kamal ammoo marga wabiitiin akka baatu murteeffameeti jira. Garuu hunda caalaam eenyuma caalaa uummata Oromootiif maatiinis ajjecha artist Hacaluu Hundeessaatiif kan shaggamtoom Laamrot Kamaliim murtee dabaatiim murtee iftoomin hin qabneem murtee haqa artist Hacaluu Hundeessaa awwaalo jedhamuun murteen kun qeeqamaati jira. Maatiin artist Hacaluu Hundeessaa haqni ilma isaanii karaa kanaan akka hin argamneem irra deddeebiin ibsaa turaniiti jira. Dhugaan isaas intala san biraa akka jirtum dubbatum. Dhugaan kee waaqaa fi mucayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaachistes ishuma. Atu akuma jette kan nama nyaatu keessa jira jette mitiire. Ajeeko ati hinduutus kan du'e warra si ajjeeste jedhanii yaadan seenaa hin qabne warra garaadhaaf bulu. Ergamni isaanii galma gaheen boodam maqaa siidaa fi muuziyeemii sadarkaa isaam eeggate ijaarra jedhuun uummatam irraa mallaqa sassaabaa kan ture mootummaan bilisagannaam garuu hanga ammaa siidaa fi muuziyeemiin dhaabbate hin jiru. Haati manaa Hacaluu Hundeessaa ibsa albama sadaffaa maalii malli isaa kan Hacaluu Hundeessaa irratti yeroo miidiyaaleef kennite waa'ee siidaa Finfinneetti ijaaramuu gaafatamte dahaa darbu jechuun homaa dubbachuurraaf qusatteeti turte. Hacaluu Hundeessaa waltajjii irratti geerareem dhaadatuun abbaa doktoreetiin kan jedhameem sirbaan lolee lolchiisee gootummaa saba dhaalchisuun kan booqa seenaa walleen nama habbuuqachiiseem goota waltajjii irraa bareedu tureem. Afrisaa aagaa jirtu! Jollee malaa jirtu! Jollee kabayyoo jirtu! Jollee baasaa jirtu! Eessa jirtu! Finfinnee biyya abbaa keenyaa jirra jedha eessa jirtu? Shaggar jirra jedha eessa jirtu? Biyya tufaa munaa jirra jedha eessa jirtu? Biyya bebee tufaa jirra jedha eessa jirtu? Galma barkumeetii hamma dabaabaayii warraaqsaatti ammoo hamma Waashingtan DC'tti geerrareem dhaloota jaalalaan booji'em. Waa'ee obsa Oromoo yoo geerraroo ammoo yaallee hamma dandeenyu kana caala maal haa goonuun xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbulloof jedhama. Yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbulluuf. Yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbulluuf. Obsuun waanuma jiru. Obsinee amma obsa erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsa. Oromoon Itoophiyaa waliin buluuf nageenya lallabeem nageeyaan bahee galuuf cunqursaa sirnoota hundaa danda'eem jiraataa turuu isaa akeekeem. Saakenne ishee burree kan ribbiif kennineem elma tan bara meeqa nu galchuu didan maleem kan jedhes Hacaluu Hundeessaa Boonsaatiim. Saakenne ishee burree. Saakenne ishee burree ishee ribbiif kennine gaadi'anii telmatu.
elma tambara meka nuf gal chudi dammale yom bekne dubbi ke sa akkaramaci ibidda irake sadi baninu gubufa ikayadan rabbu maf turre male rabbu maf jirra male rabbu maf jirra male rabbu maf jirra male Ethiopian Oromia elmatam kabajafi galat Oromia galchok abdoso ingalchen barotaf jirata jirtem sarni Ethiopian Oromo ajjesam kabenya dachin Oromia biqilchiten jiratum artist Haacaalu Hundeessaa akkas jechon ettihimem gaafa gabrumman sabatti jabatti amom harargen mancaqarran tulamni fardalen jisem rorron danga dabarran qerron falma murteese jechon sarni Ethiopia Oromo ajjesum rasem sarna Oromo hintane kasem Harar game mancakarra Harar game mancakarra Thulam ni fardalen jise roronda gadabar Roronda gadabar rangke ronfalma murdese Inna gama Harar game mancakarra Thulam ni fardalen jise roronda gadabar rangke ronfalma murdese Adagen safum bektu yakero Adagen safum bektu adarada bamale falma dukero si abdin sabayo mille falma dukero si abdin sabayo mille abdin sabayo mille ke tabdin sabayo mille tabdin sabayo mille Rekecha ragawama rekecha dawa guddai safin finnejrom damni sena yo dabse selafti sena njijjrom enno akkaisa rece et aliani unkurem enno akkapastango gomem biye gurkurem enno akkabandate iga iragan nakem har'a falmen sirresam sena kararramaqem har'a falmen sirresam sena kararramaqem jetun sena oromo kallalle be haacalon sananaftanyam sena namajejeros lafti oromon itti igem sena akkenjejerem andura oromia finfinner abate gerrem Riki charagawama riki chadoa gudda isa finfinne jiru Namni yo sena dabse slafti sena njijiru Enyu akasarra cet aliani hunkure Enyu pastango bume akabiya gurkure Enyu akasarra cet aliani hunkure Enyu kupango bume enyu pastango bume akabiya gurkure Enyu akasarra ce akado alake Enyu akabanda te iga ira ganake Harang falme sirresa sena kararramaqe Harang falme sirresa sena kararramaqe Wallen Haacaalu ulfaataadam diina la fech absem rorrori ke basam sirbonni Haacaalu ayyantumma araqdun ebifamem sena kalem dalo tabarsisam haram hubachisem bor rage barsisam Ukalane tiya farda sida katani sida dabale su Kukalane tia, irkanu dange sani, barri ture bukulei Kukalane tia, wadesi jira gubi, ambora chanaki si Kukalane tia, narrafa gatte jake, siyadun kiya yo mafe Mada na fe mada, na fe mada na fe aga Dane mada na fe chachap se nina de la ve Aninjiru ani, aninjiru yaga, aninjiru kukute nanyate di Jachota walle isaatin, daggala gabrumma gubem yedillo isaatin Da iblisumma saba unachisam Artisti Haacaalu Hundeessaa finfinne gubbaal abbatim Oromo yaabba shanko yaabba daamam Abba daale fardake kaafat lulolim Arat kilof situ ane jadim Finfinnef oso sirbom finfinne ke satya jifamim Albama sanyimoti hamma waye kenyam sarbota kent e malanjira hamma jirratim gadison gadadofim chonkursa ummata oromo retrawatamu alo tabarsi saati turem Haacaalu mallattodam mallatto didda gabrumma mallatto bilisummafim walabummatim
Cunkursa Ethiopia kesatim ummata oromo irgehem afan artitinipsem sababo qayo unachisom dinaf yaddotem acalo hundesam gotara kosabe isati fadodom qarogam numaf gotumman sa dinaf yaddotedam enne gota qarfa dina jiddutaem gabrumma samni isa kesachrom nama wallen sagaleol fude lallabedam Oromia Media Networkim Baradar Berrae Gale Watabajidik Dami Sagal Kuya Haj Alu Jachun Mugga Siti Jaram Foundation in Haj Alu Hundesa Mom Awardi Haj Alu Hundesa Kopeson Kuya Kanati Dutna Haj Alu Hundesa Tifuf Seisof Artistota Oromo Badasam Ommanni Oromo Biyya Kesafi Biyya Alatim Kuya Kanam Niyadatam Watabajidik Dami Sagal Kuya Haj Alu Hundesa Tim Bolli Haj Alu Hundesam Dadin Hagutam Tujacham Kopi haram guya haj aluhun desa ilal cisung kopi fanem kanan tomuram anasrai sabaturem kamogumma kamerafim production abaredan kopi cakan sembrang gahaturem Abdi Jamalim guyan guya haj aluhun desa tim Bisa gini manatim fakani Anatim fakani